Kwa sekende di bawah liftiviti dawatota Kenya mume ministera Abiy Ahmed beresa haja ala Amerika Anthony Blinken walin bilbilan mariatani juru imisani rati mariatani sir imma gargarsa nyata gutumma Ethiopia kesati bati ufura egale gegefamu rati aga mariatan akasumasimot imma nagenya kaba Ethiopia ratakat iye fatanit akan imame juru. Odefano Kenya kan iti anu tini azakai madasani bulchan anawai kan nano Somali jechura biftiko mume ministera Abiy Ahmed wajin walfakata wanta ebna genya kofiada era egumsi na faka ramadamu jechuran gafateti kan nijiru. Kenya Mombasa ti bala lola mudatin lubbu namota fortame jaa darbeti kan nijiru namoti kuma soddomi jaa oltani mo keef kabeenya saani rabu kani akka jiran himame jira. Federationin kubba mila Ethiopia taba torban darbe Sierra Leone wajjin Ethiopian taba telalchisuudhaani komii FIFA dhaaf barreessirratti deebii argate akka jirudha. Burkina Fasodha wajjin Ethiopian taba kibxata dhuftu taphatturratti fooyya'iinsi sa'atiidha taasifame akka jirudha kan himame. Tayyip Erdogan bulchaan Turkii jedha Israa'el operationii Gaza keessatti geggeessaa jirtu akka dhaabdu gaafataniiti kan isaan jirani. Hamasin Erdogan kan isaan ilaalan akka shiroo keessatti tun taane akka bilisa baasaa biyyattiitti akka lakka'an gabaasi BBC'n qabatee yaaddeessee jira. Andaan yeroo baay'ee.